Kabajamoo fi yaayi kabajamtootu miseesoo chaffee carraa kan argachuuf galatooma jechaa maqaankii kabajamtoota dhimma isaa godin boorana buufatii filannoo mooyyaleerra hundi dur mootummaan naannoo Oromiyaa barkan biyyi keenya gaagaam guddaa fi rakkoo hammaata namtolchee fuumamaan dhiibbaa dippiloomaasii rakkoo nageenya keessaayee gam tokkoon. nageenya olaantummaa seera kabachisiisa akkasumas misoom balla hojjachuu isaatiin gabaasirras yeroo darbii daawwanna qacarraa ta'anii arganneen waan baay'ee argaa tur waan ta'eef qabatamaan kan gabaasa qofa osoo hin ta'in ijum keennaan deemne waan arginee dhugaa dubbachuuf mootummaan naanno oromiyaa imal badhaadhinaa qabate kan waggaa fudhanii miti waggaa shan keessatti akkifitu Waan abdii guddaa namatti tolu arginaa jirra qabatamaan kan jiru jechuudha. Kanaaf galata guddaan malaa fi waan jajjabeeffamuu qabu jechuu barbaade achumaan carraa kiyyaas qusachuuf gam godin keennaa yoo akkasumas barkan hojiin bu'uuraalee misooma baay'inaan hojjatamaa turan jiru piroojektoota eebbisuu walqabatee man barumsaa bultee adda akkasumas piroojektoota finna garaagaraa. Hongaa uummat keenya mudatii deebisanii dhaabuuf birmanna mootummaan naannoo Oromiyaa uummat godina booranaatiif taasis waan kan hin jedhame. Kanaaf maqaa ummata godin booranaatiin baay'ee galatoomaa jechuun barbaade. Gabaabsee kan gam nageennaatiin jedhu mootummaan naannoo Oromiyaa kan keessatti gam nageennaatiin waan baay'ee hojjechaa turu. Turuus ammas rakkoon nageenya godin keenya keessa jiru furmaata argachuu qabu. xiyyeeffannoon malaaf ngam mootummaatii wanni godhamaa jiru gaacha sirnaatii wal qabate yeroo garaagara humni rifeelolaa leenji seerguu wal qabate akkasumas operishonni garaagaraa galuun abdina mattooru haa ta'u malee kan ngam uummata oromootiin uummanni oromoo humni shane jedhame keessa socho'u kan kaayoof of hin qabne kan waan qabsaa'uuf hin bee'e kan dur dhaabbate. Mootummaan si lama nam dhuunfa tokko tokkoon eeguu hin danda'an waan ta'eef nageen qa'ee ofii abbaatti eegatu waan ta'eef tumsi qaamolee seeraatiif tumsu daraan olaanaa ta'uu qaba. An kanaaf uummata Oromoo bal'aaf miseensi caffeetiif kanadhaa uummatni keenya nagaan ba'ee nagaan galuun gahee harki keenya jiru waan ta'eef naga naannoo keenya eeggachuuf qa'ee keenya eeggachuuf gaheen nu qabnu olaanaa jechuu barbaada. kallattumaan gargaarffii godin kennaa yoo deebi'u gaafi rakkoo bulchiis gaariif daangaa oromiyaa rakkoo kees galaa jiruun kan yeroo dheeraaf uummatni keenya gaafachaa turu akkasumas tajaajil qabama argachuuf uummanni keenya yeroo baay'ee kan gaafatu rakkoon godin booran bahaa gaafiin cimaan jiru kanaaf godinni booran bahaa barkaan ummat godin booranaatiif mootummaan naannoo oromiyaa maaliyaati akkasumas. laganna maqana geela booranaati innis wal qabate waanni garaagara tur kanaaf mootummaan naannoo oromiyaa uummanni keenya barkaan guddisanti kenne jira isaan dhageeffachaa jira gaaffii yeroo dheeraa waan nuuf deebi'u qaba inni lammaffaan daangaan oromiyaa miil obbolumaan hiikuun gaarii ta'ee garuu dhimmi daanga mooyyalee arsii kaase mooyyalee cinaaksaan ni beekamu. Haata'u malee kan miiruu uummataatiin akki deebi'u akki deebii argatu mootummaan naannoo Oromiyaa maal hojjechaa jiru. Haata'u malee asumatti rakkooleen garaa ammas daangaa irratti darbamu mul'achaa jiru. Kun miir obbolummaatiin akkumi kan nuti ta'e qaamolee naannoo sunitti TPL fi walitti hidhattee duraan uummatkeenii dhiigisaa inni xuuxaa jirtu baay'ee jira ammas calaqqeen bakki tokko tokko mul'achaa jiru waan ta'eef mootummaan naannoo Ngam walitti dhufeen naannoleetiin buuraaleen misooma hojjatamaa jiru waan abdi namatti horus yoo ta'e ammas naannole sunii wal dubbate qaamole rakkoo kan hiikuuf deeman tarkaafii warra fudhatan gaarii waan jeer qabu. Innis hada fa'aan uummatni booranaa persentiin dibba horsiisee bula waan ta'eef yeroo baay'ee hongee miidhamee jira. Barkun lamaaf kudhan afuri kanatti beeyladni miiliyoona tokko tuqaa jala du'anii jiru. Akkasumas abbaan warra. kun kudha torbaa fi dhibba furiif jaatami sagal guutuu dhabe jira wanni tokko kan itti nafin kan buqqa jechuu amma si olaalu hongeen godin booranaa waan baay'ee xideeffannoo barbaadu roobni xiqqaa roobe midhaan lafa baayes nyaatu loonii horii irratti ta'ee hafe jira kanaaf ammas nu sodaachisa jira uummat kan deebisanii dhaabuu wal qabate ammas xiyyeeffannoo barbaadu achi keessatti dubartiif daa'imnis miidhamaa jira diinagdeen dubartiis gabbu'aa jiru Qaamni dhimmi laalgam dhimmi dubartiif daa'imman illeen dubartoota kanaaf xiyyeeffannoon addas kennamu qabu. Asumaan wal qabate dhimmi gabayaa horii wal qabatu gabayaan beeylada hinjiru jiru ummatni keenya rakkoo dararaa ongeekee tureen beeylada du'an kan dura hambifachuuf jetti ammas horii kan xiqqeessuu barbaadan waan bombayeef. Kan bombayeef naannolee garagaraatti naanno dabuubitti bakka adda addaa deemanii. እጡጡ ጿጡ ከግጡ እጥንጩ አጡጋገጻገጅ ጗ገጠገጡ አጡ እጡገጋጋ እጠጥንጰა አጡጠገጘገጸገጠ ጠገጝገገገጋገገገግግግገገገገገግገገገገግገገገገገ Godinni boorana biyyi keenyaati waan waldaan geessuuf heer mootummaa gubba taa'een ummatni daanga'eerraa ummatni daanga'eerra qubatirra fayyadama taasisuuf maaltu hojjetan gaaffiyarroo dheeraati yeroo baay'ee hojjetan dubbatama an kanaaf barkum lamaa fudhashani kan keessatti itti yaadamu qaba waanjirra qaba dhimmi buuraale misoomaan walqabatu rifeelaan hospitaaliin walqabate gaaffiyarroo dheeraat haa ta'u malee ummatni boorana rakkoo nageenya aniinis ta'ee fageenya kan ka'e. Dangarra jira akum be kam shanen imachin dano Kenya ke sololo tetti ummat Kenya waranti wani gara gara inda as gam kodin kojitin karam badda magaada shanen iti chofa majira bar kan kies referral ostali da bun ummati ni ken lubu ni sani jira. yen kararra ta fajira. An ummat godin boranati bar kan kies oso ya dami wanjer inni kan bishaan dugati magal moyale fiabelo wa walqabat Akkumbeekam magaalli mooyyale magaal daldala uummata oromootiif karri karribanataa haa ta'u malee Itoophiyaa keessabaaf sablammii saddeettam ijaa jiraat godina boorana keessaana mooyyale kees jirti. Uummatni magaal mooyyale bishaan dhugaatii argacha hin jiru rakkoo hammaata kees jira kanaaf pirezidaantiin mootumma naannoo oromiyaa nuubirmachuu qabaawaan jedhan.

An wagga torbi laakkaa jirti. Kanaaf kara mooyyaleenitti wal qunnamtu. Kara godinaan deemti hin qabdu aan adara rahama kee jirtu waan ta'eef rakkoon riqichi laqsuree koomi uummat keenya guddaa waan ta'eef barkan nuu ilaalamu qabdi. Achuma wal qabate ibsaan kan wal qabatu ammas gaaffin karoorri jiru gabaasni jiru baay'ee kan namatti tolu gandooti dhibbi lamaaf uummat barkan waliin gahiin selekteewwan ibsaa irratti ni hojjetamaa jedhama Percentii afur tammi sagalii irraa gam shantamii guddataa jennee jiru haa ta'u malee godin booranaatti seentarii naanaa ibsee hin qabne jiru aanaan gucci ibsee hin qabtu gabaas firiintachuuf gabaas hojii mootummaa argachuuf waan garaagaraa faana bira deemne. Kanaaf rakkoo hammaataa jiraa gam kanaan ibsaan naana guccii riqichi lakkuchii yoo ittiin yaadam gaarii waan jarqabaa inni dhumaadhaamsi qabxu muraddee jira gaaffi. Dhaamsa hin qabu kabajaamtuu fi haas pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaafis akkasumas miseensota caffe naannoo Oromiyaa hundaafe godina boorana keessa kun beekamu uummata Oromoo gurguddaan lamjirra. Uummatni Oromoo gabrahaaf boorana jira. Uummata aadaa duudha waliin qabu, uummatni nyaata waliin jiraatu, uummatni godin tokko qabu, rakkoon tokko kan jidduu Garuu, uummatni Gabraha uummatni aadaa seenaa qabu achi keessatti sirnootaan dabre. waan gara garaatiin maqaan isa dhokatee jira yoo aadaan isaas bakki itti jalaman cabu tokko jira aada isa kan guddisuuf biiroo naadaaf tuurizimii nu dhaqqabu qabdu akkasumas hanga'ootni mootummaa mootummaa naannoo oromiyaa yeroo godin boorana dhuftanitti. ummatni Oromoo gabraas uummatni Oromoo booranaas baay'inaan kabaji keessaniif jaalala qabiibsachuuf isa simachuuf uummata baay'ee isa garuu ammoo bakki tokko tokkotti imalum paartii badhaadhina keen keessatti qabannes daandii daamuu qabannii keessatti kabajni lammiilee jira. Achi keessatti ammoo wagga si keenya kan jijjiiramu akka godina saana bulchaa jiran bira rakkoon tokko hin jiru. Gabra Boorana. Abbootin Gadaa Gabra Boorana jedhani ilaalaa turuu garuu san biratti uummati Gabra Boorana jechuun kun hin xiqqaatu waan ta'eef kan isaanillee gananumaan uummati Sanjaalaa uummata aadaaf duudhaa qabu uummata Oromoo Gabra achi qabdan waan ta'eef.

qaama raawwachiistuu naannoo keenyaa bifa kanaan dhiyaate irratti yaada gabaabaa kennee waan tokko tokko kaasuun barbaada. Akkuma beekamu bara kana raawwii hojii keenyaa gaafa laallu haala qabatamaa keessa turre hojiin wal qabsiisnee yeroo madaallu kan yeroo kamiyyuu caalaa waan nama abdachiisuu fi keessattuu jijjiirama yeroo hin barbaadu haala qabatamaa keessa jirruun waan hojjechuu malluu akkaataatti hojjechuu malle keessa teenyee waan gurguddaas akka hojjenne keessumattuu qormaata keessaa balaa jaalleewwan kaasaa turan kabajamtoonni miseensota caffee kaasaa turan as keessatti qormaata hedduu rakkoo nageenyaa harka tokkoon tasgabbeessa gam tokkoon hojii misooma keenyaa itti fufiinsaan hojjechuu keessatti ga'ee keenya ba'uudhaan hojiin hojjetamaa ture hojii bal'aa fi hojii nama abdachiisu jedhamee laaluun hin danda'ama bara kana raawwii hojii keenyaa gaafa laallu humnoonni diinaa keessaaf alaa abdii akka kutannuu fi dudduubatti deebinu gochuu keessa yeroo isaan jiranitti haala qabatamaa keessa jirruun garuu hojjannee hagarsiisuu danda'uun keenyallee hojii guddaadha jedheen laala keessumattuu piroojektiiwwan adda addaa eebbifaman gaafa laallu wanti gurguddaan isaa ka'eeraa piroojektiin kuma digdamaa ol eebbisne gaafa jennu kaanitti abjuu ta'uu fakkaata waan abjuutti ta'e itti ta'uu danda'a haa garuu haala qabatamaa jijjirama kana keessatti teenye kana finne gaafa jennu haala qabatamaa rakkoon nageenyaa keessa jira jedhamee yaadamu keessattis piroojektii eebbisaadha kan turre. Kana mootummaa keenya baay'ee galateeffanna. Gam tokkoon lubbuu isaa gam tokkoon aarsaa yeroo barbaadu gam tokkoon immoo piroojektii sanatti cichee hojjechuunsa abdii kan kennuufi fuulduratti illee cimnee hojjenne kana caalaa bu'aa fiduuf naannoo keenya illee misoomsuu akka qaamoleen nageenya qaamni hawaasaa sadarkaadhaan jiru kun waa hunda isaa qindeessuudhaan bobbaasuudhaan nageenya kana iddootti deebisuudhaaf xaariin gaggeessameef gatiin itti kaffalame gatii salphaa miti kana ituu hin darbuu qabna

qajeela sirriitti adda ba'uudhaan itti gaafatamummaa mirkanaa'uu qaba kan jedhu yaadan qaba yoo kanan ta'in sangaa abbaan gaafa cabsee ormi maal godha kan jedhamu sana ilaalla sadarkaa paarlaamaattis argineerra keessoo ta'amee hojii hojjetamu kana haala qabatamaa keessoo keenyaatiinis wanti ilaalamu sirrachaa maaliif deemuu tarkaanfiin maaliif kan jedhu akka yaadaa. dhuunfaa kootittoo qabame kan hagiin jedhee

Naanno keenyatti carraa qabnutti qajeelan fayyadamne kan jedhu immoo akka gaaffiif yaadaatti nan qaba keessumattuu naannoon ilubaa keessatti nagaan bakka jiru sanatti hojiiwwan misoomaa adda addaa jalqabaman jiru fakkeenyaaf daandiin asfaaltii federaalaan hojjetamu wajjiin wal qabsiifne gaafa mattuu suphee algee guyii gimbiin kennamuu isaa ifatti hin beekaa abdiis qaba ummati. santarii daldaalaa santarii beekumtii taana gaafa jennus kun carraa qaba waan ta'eef gama biraatiin supheen daarimuun

amma haala qabatamaa keessa jiru illee baaburuu hospitaala tokko qofa qaba. Kennaa tajaajilaatiin hojii wal qabate naannoo hospitaalaattis inni kunis naannoo keenya qofa tuun taane naannoon gambeellaa illee nu biraa tajaajila argata. Gama biraatiin naannoon kibbaa nu biraa tajaajila argata. Naannoo kana giddu galeessa yoo wanti yaadamu jiraate akka godina keenyaatti yoo yaadame jechuu barbaadeen kan biraan warshaa xaa'oo yaayyooti.

aanaa kudhan keessa aanaan afur addatti kan ilaalamu waan ta'eedhaaf naannoo kanattis yoo ilaalame jechuu barbaadetani carraa qabnu wajjiin wal qabatee albuudaaf tuurizimiidhaan naannoo keenyatti wanti qoratame hojiin kun ittiin hojjetamus yoo jiraate yoo ka'e jecha xumura irratti raawwii keenya bara kanaa gaafa madaallu raawwii yeroo kamiinuu caalaa rakkina keenya keessa teenyee hojii gurguddaatti hojjenne waan ta'eef ittaan sun garuu kan karoora keenya danqan Kesumatu abadama tiada keama itu baik kamu ijaran itu argu akan memerlukan tau sararka sararkaan kanjiru jiru adamu mampirkanau kabar kanjiru ya dengan apa cara anda sampai kepada rumah? Fadak, kerana apa? Kebajamu ada caltu Tole. Xarana laattanii fi galatoomaa jecha godina qallaa wallaggaa buufata magaalaa dambidoonnii irraa kan hin nufne akka waliigalaatti gabaasa dhiyaatee wal qabatee kan keenyas gabaasni raawwiniyaa yookaan xiqqaatu ta'e malee kan guddatu miti. Akkuma beekamu godina keenyas yoo fudhanne gabaasa kana keessatti rakkoo nageenya amaa keessa teenye hojii waan gurguddoo yeroo itti hojjetamaa ture ture. Keessumatti iddoo rakkoo nageenya hamma qabu keessatti illee callaa guddistuu fayyadamu wajjiin walqabatee ashaaraa magariisaa wajjiinis walqabatee kilaasteraan hojii qonnaa hojjechuu wajjin hojii waan gurguddaan akka godina keenyaattis kan hojjetaman ta'uu saati keessatti wanti bara kana uummatii keenya dinqisiifateef inni guddaan eebba pirojektootaa wajjin walqabatee nuti illee rakkoo. Akka waliigalaatti keessa teenyu keessa teenye hirmaannaa uummata keenyaatiinis pirojektii akka mootummaatti kennames keessumaa inisheetivii wajjiin walqabatee inisheetivii manneen barnootaa bu'uura boruu ifa boruu kan jedhu kanaa wajjinis. Hojiiwwanii gurguddaan kan hojjetame ta'uu isaatiifi gabaasii akka Oromiyaatti dhiyaate kun gabaasaa. baay'ee eh, uummati keenyas dhugaa ba'u ta'uusaa kana ibsun barbaada kana kanuma jedhee akka waliigalaatti haala nageenyaa wajjiin walqabatee godinni keenya rakkoo nageenyaatiin waggootan sadanarfan <coughs> tokko godina lakkoofsise keessatu <coughs> <kesa> jirra <coughs> e, godina rakkoo genya kana lakkoofsise keessas stane yeroo ammaa kana keessumatti sabab sabilammii jiru walitti buusuudhaan akkaataa uummati keenya rafee buluu hin dandeenye nagaa argachuu hin dandeenye dhimmooti godhamaa jiran kun godina qela walaggaasa ta'u walaggaasa ta'u uummata aadaa qabu uummata dudaa qabu uummata sabaaf sablammii hedduu wajjin wal fuudhee wal horee heerumaan wal keessa jiraataa ture yeroo ammaa kana ajjeechaan yeroo gaggeeffamu ajjeechaan kun akka sablammii kan biraarra xiyyeeffateetti dhimmoonni ilaalaman kun godina keenya kan ibsine ta'uusa. Rakkoo nageenyaatiin kan wal qabatu hooggansa godina keenyaa fudhanne sila la kabajamaa lixa wallaggaa irraa kaasan kan keenyas kan qeelladhan wallaggaa yoo xinnaate hoggansi dhibbaafooyi oromoon hooggansa qofa tuhun taane daa'ima waggaa torbaa dabalatee daa'imaji afurii dabalatee siyaasa garatti deemu kan hin illee biyya kana gartokkotti fiduu keessatti oromoo ta'anii aarsaa yerootti kaffalantu jirachuudha. kanaaf sabaan qodin satun tane biyya keenya diiguudhaaf karaa kanaan yoo dhufne ne godine wallaggaa kana kan kaleessaa caalaa chaala dandeenya ummata kana nagaa u dandeenya kan adda kallati addadatin social iddoo adda iddo addadatani godina kenya ummata keenya ogansa kenya maqaa kan kan nun ibsineef Uummati qallee wallaggaa hoggansi qallee wallaggaa yeroo filannoo keessas filannoon hin gaggeeffamu rakkoo nageenyaatiif iddoo jedhetti gaggeeffamuudha qaba filannoon jedhe filannoo gaggeeffame keessatti kan harkittiicite kan achi buuteen dhabame dhiira dabalatee dubartoota dabalate mootummaa makana turakkoo koonaa hiika jedhee uummata mootummaarraa amantaa qabuuf hojii hangammaatti hojjetame keessattis qooda guddaa fudhate ta'uusaa kabajamaa miseensa caffeekun nuu beekuu qabaa.

isa xumuraatiif rakkoo nageenyaa kana keessaa ba'uuf ammallee tooftaa jiru hunda fayyadame uumati keenya nagaan ba'ee nagaan galee akka inni misooma isaa hojjetachuu danda'u kanaaf. ammallee kallattiin qabamee jiru maal fakkaata waan jedhu kan ammoo kabajamaa pireezidaantiin yoo yaadatti nu kennan waan jedhuufi. inni kan biraan gama misoomaatiin yeroo kaafnu misoomaan walqabatee akka godina keenyaatti gaa waa'eef isaatiin walqabatee yeroo kaafnu keessumaa ibsa gaada qaba kan jennu ana tokkitti ana gidaami ta chuuda magala dam bidollo te so da kan injirre fi e ibsaa nipsa baraku da sagal bosona ta keessatti saddet gambela dam bidollo jetame bo sona burgudda ke satt mu kiji jige cicitin torban ke sa tokko ummati tokko torban Magaalaa danbidoolloo qofa tuuntaan aanaa yommuu ta'e ibsaa kan hin arganne kanneen akka jimma ahoroosu waan jiraniif rakkoon ibsaa rakkoon aanaa keenya hunda ilaallatuuf aanaa qofa tuuntaan gandoota keenyas dhimmoota ilaallatu ta'uusaa kana yoo qabame kallattiin gara fuulduraa xiyyeeffannaa addaa akkamitti kennama waan jedhukan yoo deebiinitti nu kenname kan jedhuudha. Gama misoomaa daandiitiin wal qabatee daandii akka godina keenyaatti. lixi oromiyaa misoomne kan jedhuun xiyyeeffannaan itti kenname daandiin ispaaltii dambidoolloo gambeelaa kun kenname jalqabameetu ture caanqaa gidaamiin daarimuu laaloo qilee kan jedhu kunis kennameetu ture haala rakkoo nageenyaatiin addaan citee jira waan ta'eef kana uummanni yeroo kana dargaggoonis hojii dabdummaa keessaa ba'uuf baaneetu eeggannaa itti nuuf ufuu qaba kan jedhu kun gaaffii uummata yeroo darbe marii sifne waan ta'eef kunis maaltu yaadamaa jira waan jedhuun qaba. inni kan biraan daandii yuuraappiidhaan hojjetame aanaa keenya keessatti jirutu jiraachuudha magaalaa dambidoolloo dabalatee canqaa dabalatee jira waan ta'eef aanaa keenya hunduma keessatti yamaloogi walal tajoodhaa kan ka'ee gara waachota deemutu jira anfilloo keessattis aanaa hunda daandiin kun rakkoon jira waan ta'eef kanarrattis yoo sirritti yaaditti kennameedha daandii makanaan wal qabatee keessumaa. daandiin xiyyaaraa mootummaan baajata guddaa yeroo ammaa kanatti dhangalaasee hojjetametu jira eega xumuramee booddee rakkoo nageenyaa irraa qee tajaajila uummata keenyaaf kennaan jirachuudha kanaaf keessumaa yeroo ammaa kana rakkoo waan nageenyaatti wal qabatee yeroo tokko tokko karaa deemu irrattirree rakkootu jira waan ta'eef uummanni rakkoo nageenyaa jirus mootummaa bira goree karaa tasgabbeessuu danda'uun hojiin eegalee waan jiruuf kun illee yaadamee xiyyaarri kun akka inni balali'uu wanti yaadame yoo sirriitti ifa ta'e waan jedhu qaba naannoo fayyaatti wal qabate fayyaan akka godina keenyaatti hojii waan baay'een hojjetaman kan jiran yoo ta'es keessumaa baankii dhiigaa wal qabate godinni keenya baankii dhiigaan qabu kallattii adda addaatiin naqamtee irraati kan deeggarsi dhufamu. Yeroo itti namoonni walitti qabamanii dhiiga kennuuf hojiin kun hubannoon uumamu rakkoo nageenyaaf hin nandhu kan jedhutu jira marsaa meeqachuudha. Iddoo rakkoo nageenyaa qabu waan ta'eef immoo namni nageenya irratti miidhame dhii gadhabuudhaan namni du'e baay'eetu jira haadholiin keenya daa'aa irratti dhii gadhabuu yeroo isaan du'antu jira waan ta'eef baankii dhiigaa kanallee akka godina keenyaatti maaltu yaadamaa jira waan jedhuudha inni kan biraan dhiheessi qorichaan walqabate qorichi yeroo ammaa gatiinsaa humnaa ol dabaleetu jira inshuraansii fayyaattimmoo hawaasii keenya miseensa ta'ee. gatii dabaluu qofa tun taane qorichi hin jiru alaatu bitata waan ta'eef kun illee maaltu yaadamaa jira waan jedhuudha. sanuma duukaa hospitaalaa wajjiin walqabatee hospitaalli qaaqee kanaan dura rakkoo nageenyaatiin ambulaansii kan qabu ambulaansiin tokko jalaa gubateetu jira yeroo ammaa kana rifeerii adda namni ol baasii hin malleef baasii humnaa oliitiif saaxilamuutti jirachuudha kanaaf kun illee yaadame wanti guutamuu qabu kun guutamuu danda'uun akka irra jiruun jedha. sanuma duukaa ijaarsa hospitaalaatii walqabatees naannoo magaalaa muggii keessatti affiloo irratti baajata guddaan itti yeroo ammaa kana dhaabbateetu addaancitee jirachuudha xumurarra ga'e persentii shan qofatu hafe ijaarsisun xumuree meeshaan jiru guutamee tajaajila uummataaf kennu irratti uummanni yeroo adda addaatti komee kaasaa jira waan ta'eef. naannoo kanattis xiyyeeffannaan addaa yoo itti nu kenname waan jedhuufi naannoo bishaanii walqabatee bishaanii. akka godina na Kenya e, anan hundum tu yura kubishani tu kubachura. Kanti no bajeta budano jeta me tajaji langa tumurati kenu ratira kongjuru bishama galadam bidollo bridi budano jeta me garu mo sarara di dirsani umata walinga urati. E, sarara diri sun kontrak terrifuda tera kona genya fedu fudi ituu hin shanar gacukabu keessa hinar gatin rakoke Eh, naannoo magaalaa tajjootiin yoo fudhanne magaalaan sadarkaama magaalaatti kan bishaan hinqabne qabne ta'uu isaati anfiloo keessattis magaalaa muggiif magaalaan ashii bishaan eh, waan waash fudhatee boolla qotee bishaan argamuun isaa eega dabayee booddee addaan citeetu jira waliigalteessu waan ta'eef kun ilaalamuu danda'u tararaadha magaalaa guddaa ta'e laaloo qileettis bishaan dhugaatii hangammaatti yeroo darbe gaaffii ka'een wanti jalqabbiin jiru jira garuummoo ariitiinsaa ituu nuu dabale kan jedhu kan additti kenname kan jedhuudha eegaa aanaa keenya hunda keessatti iyyuu bishaanii walqabate jimaa horroo aanaa ta'e magaalaan nunuu bishaan dhugaatiin qabu daallee waa bara aanaadha magaalaan qaaqee hawaa galaan yoo fudhanne hawaa galaanis <coughs> bishaanni fudhatamee boolli qotamee yeroo itti addaan jira waan ta'eef naannoo kana kanattis yoo sirriitti ilaalchinu godhame kan jedhu kana. Xumura irratti wanti hin kaasu naannoo qubattootaa wal qabate qubattooti bara kuma lamaaf ja'a naannoo harargee irraa dhufanii magaalaa muggii gandayyeetti keessatti qubataniitu jiru. mana jireenyaan wal mana jireenyaatu kennameef malee lafi irra oomishatanii jiraachuu danda'an hin kennamneef kanaaf e, naannoo kanatti abbaa warraa naannoo kuma lamaaf wajjin nama kuma digdamii lama bakka itti hojjennee nyaannu jedhanii yeroo adda e, naannoo oromiyaatti siyyachaa tura waan yeroo gabaabaa keessatti falli kaa'ame waanuma jedhu kaasuu galatooma. Kabajamo jamo'a ade musu galatoma kaɓa afyayi Misensi manamari akawali galati ga rawi barakana kan Kamara wuci satin nodi Hate kara Ifafi fi gaba ba tsafe kana ifa ta kan

galatan galchu barbaada yachu da. Aka suma sammo hojile ni hojata mu fedin ummata singu ta mu hata uti aka godina ke natis aka gafiti ka fi gafi ummata ta gara garaatti ummata ke nebira ka an bai eni sani wan jiruf saati yati fayda mu raf sani Aka godina bale bahati daandii asfaaltii hin qabnu godina diidami tokko oromiyaan qabdu keessaa kan daandii asfaaltii hin qabne godina baale bahaati jechuudha iddoo biraatti baratamee namni shiroo maalii nu hojjadhaa jedhama nuti garuu uummanni keenya daandii asfaaltiis ijaan argeen beeku oomisha bal'aatu naannoo godina baale bahaatti keessattuu beela daawwal qabatee hojjetama

Sararra, sararra, re, a, bishan mi'oo gaasaraa irraa pirojektii bishaan mi'oo gaasaraa jedame hojjetamaaf jedhamee yeroo gara garaatti ture ammas bishaan bira hin geenye san keessatti bishaan jarkaaniin birrii diidama hanga soddomaatiin gurguramaa jira magaalaa guddoo godinaati isaafis xiyyeeffannoon okay isoo kenname kan biraa aanaa daawwee sarar pirojektiin bareedii fi naannoo isii jedhamu jalqabee ture innis hojjetamaa jiru keessattuu aanaa kana keessatti rakkoon bishaan dhugaatiitiin gankae namni yoo dhiquun hin danda'amu rakkoo hammaata keessa jira waan ta'eef uummanni yeroo gara garaatti gaafachaa jira isaafis maaltu yaadame kan jedhuudha kan biraa projektii bishaan qindaa laga waabeerraa hojjetamuudhaaf yaadamee ture kan aanaa laga hidhaatti hojjetamuudhaaf karoorfatame hojii ittiin galamne waan ta'eef uummanni gaafachaa jira

projecti laga laga dakat ana so kan argamufi mufi akas masammo projecti mona yokin mo mora belada ana so wenat chum kan argamu mo chul irat nya tame hundi ka fala me fi hojja tame jada me fi garu guyato ko tojajala son kanin debbe bade jirawante umman nimmo chirra buqe misom sanira fayda mantane misoomni sun immoo hojjetee ummata sanii hin tajaajile uummanni immoo bakka isaa san taa'uu hin dandeenye waan ta'eef gaaffii kanaafis mootummaan kan jedhu kan biraa akka rakkoo godina keenyatti rakkoo guddaa kan ta'e dhimma ifaatii walqabatee sabisteeshiniin godina keenya keessatti kan magaalaa kan godina kan isaan ifaa fayyadamanii gaafa sawwee jaarraan hin argattu yookiin golochi hin argatu gaafa golochaa fi fuumoo gindiirri hin argatu waan ta'eef kanaafis mootummaan akka furmaataatti maal yaada kan jedhuudha kan biraa dhimma iddoowwan tuurizimii misoomsuu wal qabate wanni holqa soofu yaadame akka jirutti ta'e iddoo seena qabeessa dirree ishee seenii fi odaa roobaatiif maaltu yaadame waan jedhuudha kan biraa lafoota investimentii wal qabate lafoonni karoora kana keessatti investiment irratti mootummaan naannoo oromiyaa waan baay'ee jira haa ta'uutii garuu kan dura kennaman deeggarsa of hordofii maal lafa fudhatan lafoota babal'aa qabatanii yeroo itti isaan qonnaan bulaa sanii yeroo waan isaafis mootummaan maal yaade waan biraa

waan jedhu irratti kan biraa akka walii galaatti dhimmoota lafoota e, gandoota pilaaniin isaanii hojjetamee magaalaa gara magaalaa guddattuutti akka ol guddattuuf karoorfatamee hin hojjetamin aanaa lagidaa magaalaa bahimaa e, fi aanaa saweenaa. magaalaa burqaa dhaale kan jedhamuuf mootummaan maal yaada kan jedhuu fi akka walii galaatti gaafii akka godina kennaatti jiru baankii dhiigaa lafa baankii dhiigaa paarkii industirii garagaraa dhimmi neetworkii wal qabatu xiyyeeffannoo bal'aa barbaada waan ta'eef godinichis godina nageenya fiitiif halkanii guyyaa dhaabbatuudha garuu immoo godina dheebuu misoomaa baay'ee qabu waan ta'eef akka mootummaa keenyattis xiyyeeffannoon kennamee godina haaraas gaafa baalee kan walitti qabatamee godina ta'e waan ta'eef dheebuu misoomaa bal'aa qaba waan ta'eef uummata saniif xiyyeeffannoon olaanaan kennamuu qabaa waan jedhuudha

Hunda dursee wanni kaasuu barbaadu waan waliigalaa naannoon Oromiyaa keessa turte nu hundinuu beeknu akka biyyaattis keessaaf yaalaan chaalenjii gurguddaa keessa dhaabannee misooma giddugaleessa ta'ee kan abdii uummata keenyaatti hooru hojjechuu keenyaaf.

hojii misoomaa hojjechaa karoora gurguddaa karoorfataa karoora badhaadhinaa waggaa kudhaniif karoorfatte hojjechuu irratti argamtee keessa ganna darbe kana hojiin hojjetamee karoora badhaadhinaa waggaa kudhaniif karoorfannee irratti jalqabne sanaaf maarshii fulduraa kan nuu ta'u ta'uusaa waan abdii nutti agarsiise waan ta'eef. Irratti cimanii hojjechuun barbaachisa kanuma wajjin rakkoon nageenyaatii biyya keessaafi alaa ollaan raayis inaaffaa warra arabaatii fi akkasuma faranjii jijjiirama biyya keenyaa hin jaallan ni walqabatee chaalenjii gurguddaan akka nu akkanumudataa jiru ni beekama jechuudha. Kanaafis deebisaa barbaachisu kennaa gartokkoon immoo misooma. Karoorsaa yaadaa baatii amma keessa dabarre kana keessa guyyootan muraasa dura pirojektii ol eebbisiisuun keenya waan haala muumite. Haa ta'u malee qaamni galateeffatu akkuma jiru. Qaamni immoo utuu arguu akka naman agarree utuu dhagoo akka naman dhageenye Utuu beekuu akka namaan beeknee kallattii hundaan humna qabu isii xumuraa nurratti fayyadamee nu dhiiguudhaaf socho'aa jiru akka jiru ni beekamaa jechuudha. kanaaf wal qabatee nuti yeroo akka oromootti duudhaa fi safuu keenya qabannee biyya bulchinu keessatti amalli nurraa. yookaan nu keessa mullatu amala moodela ta'ee argamu utuu qabu safuu cabsanii arrabaa fi akkasuma walsaaxiluudha dirree bahuun kun fuulduraaf utuu dhaabbatee qaamni dhimmi ilaalus dhaabadhu jechuu danda'uu akka qabu yaadachiisaa yeroon qabutti fayyadamuuf gaaffilee xixiqqoo kaasuun barbaadaa jechuudha. gaaffii kana yeroo kaafnus waan hojjetame abdachiisaa waan ta'eef wanni fuulduraatiis ni hojjetama jechuun waan abdii qabnuuf akka godina buunnoo beddelleetti fi akkasuma godinaalee ollaa ilu abbaa boorii fi jimmaa keessatti gaaffilee tokko tokko maaliif waan kaasuu qabnu tokko kaasuun barbaachisaadha waan ta'eef. daandii wal qabatee akkasuma ifaa fi bishaan dhugaatiitiin wal qabateetiin kaasuu barbaada jechuudha. Daandiidhaan wal qabatee daandiin asfaaltii cooraa deeggaa fi makkoo karoora keessa kanaan dura galeera jedhamee karoora filaanii karoora bara kuma lamaaf keessa galee jedhame maalirra ga'eera maaliif dagatamee uummanni rakkoo guddaa keessa jira akkasuma daandiin sabaa sabaatti irraa daaboo hannaa cawwaaqaa ifireemitti achi baasu rakkoo guddaatu jira jechuudha kanaanis wal qabate akkoo beekamu naannoleen amma an aanaaleen an amma kaase sadeen aanaalee oomisha adda addaa of keessaa qabdu oomisha achi keessa jiru sana baasuuf Rakkoo guddaa mudatee jira uummanni. Ka lammataa. yeroo amma keessa jirru roobni ji'a gannaa rooba cimaatu roobaa jira. Makiinaan karaa darbuu dadhabee addaancitee citee misoomni addaan citee jira Kun ilaalcha keessa galuu akka qabu. Fuulduraafis rakkoo kanaa furuuf maaltu yaadamee jira? Yeroo baay'ee ummanni keenya gaaffii kanaa nutti kaasa itti xiyyeeffannoo kennamee hojjetamaa jiru maal faadha. daandii makkoo saachii algee bara 1991 tureera jechuudha dhaloota tokko. jalqabamee hanga yowwanaa hinxumuramin kunis karoora mootummaan naannoo keenyaa qabatee. projektii jalqabame saffisaan xumurra jedhee hojjetaa jiru wajjiniin waliin faallisu maaliif xumuramuu baate waan jedhu kaasuu fi akkasuma gama fayyaatiin godinni bunnoo beddellee hospitaala tokko qabdi magaalaa beddellee irraa hospitaalli sun hospitaala jeneraal hospitaalii jedhamee silaa maqaadhaan waamameera. Amma maqaa isaa garuu hin akkan odeeffannoo qabutti ogeessi fayyaatiif qaamni dhimmi laallatu sirritti waan kana dheebittutti nu kennee kan hin jedhu jeneraal hospitaaliin tokkoo diippaartimentii qabaachuu qabu keessa diippaartimentii kudha wayiin hojjechaa jira jechuudha dareen inni qabu manneen inni qabu dhiphachuurraa kan ka'e.

kanaafu kunis utuu nu ballifamee waan jedhuudha kan biraa waayee bishaan magaalaa dambiiti bishaan magaalaa dambii bishaan dhugaatii bara kuma jalqabame hanga yeewwanaan tumuramne birriin guddaan itti baheera waan ta'eef kunis birriin miilleenaa afurtamii olitti bahee akka uummataaf abdii yeroo dheeraa kan ture. amma ynaa ummanni ugneaanta'ef waanti koda eha wani guddaan waan baakkanee jiruuf kuni ilalcha keessagalu qaba kan biraa daandii boorracha gachiirraa eh, iyaanfaaa walqunnamsisu kabaj pirezidaantii keeyaa muummee ministeeraati wajjin ufanii akaa turani dandi toko ka'anii turanii daandii sun ammnaan umramne umramu akma amma tajaajila tasumaa kennaan jiru makiinaan dhaabbatee jira torbaan lamaan kana keessa namni karaa biraatiin naanna'ee bakka birootti ba'aa jira waan ta'eef ifaadhaan walqabatee aanaa guumayii fi magaalaan dambii ifaa qajeelaan argataan jiru kun immoo bara kuma lamaaf kudha afur sarara kanaan dura magaalaa gaarootti walitti hidhamee jiru sana adda baasuuf jecha Meeshaan tokko magaalaa hawaasaarraa fi'amee dhufee ture hamma yoo waan qamadamne bara kuma kudha sagantammii saddeet dhaabbate rakkisuu jira jedhee uummanni iyyuu jira. Kunilleen ilaalcha keessa gala yaalannaa deebii otoo itti kennameef jecha xumura irratti godinni keenyaa carraa hojii dargaggoodhaan uumuudhaan wal qabatee investimentii gurguddaan.

Ambaasaaddara nageenyaa jedhamtee kan waamamtu kana itti fufsiisuuf hawaasni keenya tokkummaa fi jaalala qabu isinii ibsaa fuulduratti waan silaa nurraa eegamu hojjechaa waan isin irraa eegamuun immoo akka nu bira dhaabbattan amaanaa isinitti dabarfannaa galatooma.

lama farad ini mada gergi sewal kabat ejur. Kabat jom misalnya sejak fias kes Atau ti tu bin dergagi sa kun ti yafan nu gudar bada bura ra furudaf karori ta simuan dergagi sa cara hoji umrat yefate bahim alif tindi mamni akabutuma na noromiati tu bin dergagi sa kan tonti yefan nama le garantani tindi mnoan tif kanaf imata rangku fagurmi sini dergagi

Mana amanita kamu nagainya bersisa, misalnya mukesat tu asyara makarisa wal ka batih bih kenyalah sedangkan rata akam itu valin wujud hamajira. Kampera agafi sama tu mahu kan ido awal jati fi ido aman ti tiga kefatan gangga fatan jira. san akam itu mo one kita hija tokola letha fi jira afijira. Kamjeru askeisat tu rollal le kampera syakki dalam ido tu kotok kotem mo jimulara. Kesat tu aman tiwa kefana aliti. Misalnya susah ni ido tu kok abani jira.

No. <laughs>